Afar illee akkasumatti ijibbaachisa. Maal ummanni yoo tokko ta'e, afaan tokko yoo ta'e, ummanni mootummaan tokkollee isa hin dandeettu, sharriin isa hin dandeettu. Tokkichummaa kana Rabbi ammallee isinii haa eegu. Afaan keessan afaan Qur'aanaa haa tahu. Afaan keessan afaan Qur'aanaa haa tahu. Warra wal tahu Rabbi isin haa taa'isu. Afaan keessan tokko Rabbi haa taa'isu. Nu ulfeessitanii Rabbi isin haa ulfeessu. Aduwwii Rabbi isinirraa haa qabu. Ija Rabbi isinirraa haa qabu. Tokkichummaa kana Rabbi isinii haa tursiisu. Ilma badii ka walitti nama oofuu barbaadu ka faayidaa ofiitiif yookaan gosaan deema yookaan ammoo mazhabaan deema. Maal inni faayidaa ofii keessa barbaada? Faayidaa ummataa mi ilma akkanaa kan Rabbi isinirraa haa qabu. Afaan tokko isin Rabbi haa taa'isu. Ziyaaraa teenya tana ziyaaraa biyya kanaaf faayidaa buuftu Rabbi haa taa'isu. Kanullee irraa fayyadamnu haa taa'isu. Wa sallallahu wa sallam ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شكرا. إن شاء الله إيجا شيخ خينيا أبا خينيا دكتور جيلان قالتو داتين، جزاكم الله دكتور جيلان خضير جمدا داتين، جزاكم الله. إيجا جنة بودا اتيان سودان إن شاء الله سجنتا خنا تيكو تكا كمنا رجع سجنتان توني حقيقة توقفوني لالي وان iddoodhaa fi keessummoota keenya ulfaatoo kana madaalullee ta'uu baatu immoo gorsa ergamaa Allaha jala deebuudhaan tahaaduu tahaabuu kan jedhu yoo ammoo keessummoota keenya baga dhuftan ana haa dhufu maqaa jechuudhaatiin insha Allah waa xiqqoo takka harka laatu barbaanna. Sagantaan kennaadhaa kana marsaa saditti gargar baafna. Akkasii. Ayyee insha Allah xiqqoo qajeelfama naa kanneen hanga wani takka takka waliin nuu qindooytu sagantaa itti aantu dura dabarsina. Sagantaan itti aantu keessummoota keenya kabajamoo kan majlisa federaalarraa dhufan nuuf hogganuudhaan yoo ammoo tilmaamsa kennuudhaan nutti fidan bikka bu'aa majlisa Dirree Dhawaa, irra caalatti immoo dura taa'aa sektara da'waadhaatii fi ifi ta'liimaa kan tahan sheeka keenya kabajamoo, daa'ii keenya, abbaa keenya haqiiqaadhaa jechuudha. Abbaa keenya haqiiqaadhaa Sheekh Amiin Ibroo gama waltajjiidhaattiin insha Allah afeera kabajaadhaan naa simadhaa. Allahu Akbar. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Keessummoonni keenya ulfaatoon hundi isaaniitu sadarkaan isaaniitii fi ulfinni isaanii akkuma jiru tahee, baga Rabbi nagayaan Dirdhawaa isin fidee, waan dhuftaniif illee xumurtanii bakka amma jirru tana baga Rabbi nagayaan nu gaye jechuu barbaada. Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin. Dhugatti akka warra Dirdhawatti ani haasawallee nan barbaachisu ture. Jarri kun ijoollee tiyya waan tahaniif hedduu dhiibbaa narra godhan. Haasaa muraasa isin dura dhaabbadhee dubbachuuf isaantu na dirqisiise. Akka nama tokkotti nuti warri Dirdhawaa gammachuu guddootu nu dhagayama. Ulamaa'onni biyyi kun qabu, warri dureelee Islaamaa tahan, dureelee Muslimtootaa har'a magaalaa Diredhawa irratti wal gahuun isaanii akka warra Diredhawatti nuti nuuf carraa guddaadha. Rabbiin baga nu waffaqe, waan kana nu qunnamsite jechuu barbaada. Akka laafatti mi kalaallu burqaa tokkummaa, ka jaalalaa, ka misoomaa, ka nageenyaa bara 2015n kun Diredhawaaf carraadha yoo jedhan soban ta'u jechuudha. Keessummoonni keenya hawaasni keenya ka Dire Dhawaa osoo abalu jennee hin lakkooyne masaajinni Dire Dhawaa keessa jiru hundi isaa gahe walgayii tana milkeessuudhaaf majliisni masgiinni Dire Dhawaa keessa jiru hundi gahee isaa bahatee jira. Akka guyyaan har'aa kun bareeduuf ulamaa'onni Dire Dhawaa jiru. Imaamman akka walgahiin tun milkooytuuf gahee isaanii bahatanii jiran. Rabbi jazaa isaanii haa kafalu. Mootummaan naannoo Dirree Dhawaa gubbarraa ilaa jalatti walgahiin tun akka milkooytuuf abbummaan akka abbaa hujii tana abbummaan hojjetanii akka hujiin tun as geessu taasisan galata guddaa nu biraa qaban. Jazaa Rabbi isaanii haa kafaluu, Rabbi isaan haa tiiysu. Hujii zamana gadaa isaanii kana gadaa misoomaa ka nagayaa ka hawaasni itti gammadu Rabbi nu haa taasisu jechuu barbaada. Obboleessi kiyya Abdusalaam waa tuttuqaa ture. Waa hedduu jira. Waan agarre hundan haasoynuu jette jaan boolliti qayyaa. Waa hunda yoo dubbanna jenne yeroo dheeraadha. Namni shifarraan as taa'ee hidhuudhaaf baatii takka as taa'e sun ana ture duuba. Ee miskiina shifarraa wallaahi. Ee miskiina shifarraa wallaahi. Nama birootiifi anaafi akkasitti taa'e. Namni gaafa san majliisa irra jiru maqaa isaa illee maal godhaa kaafnaami. Yoon Amiini fi Shee Muusaa Su'aalatii fi Shee Abdul Laxiif Haramaayaa hidhaan seenne hujii hojjatuu hin dandeenyu jeen. Saniif as taa'aa ture. Asad Ziyaad Aadam Faaraah itti aanaa ture gaafa san yoon dogoggoruu baadhe. Asad Ziyaad kantiibaa ture duuba. Nuti jara kana rakkootti hin beeynu, yoo feetan dabraa hidhaa, isin dabraadha hidhaa jeen. Liistii nama shantamaa fudhatee guyyaa aakhe irraa booda liistii maqaa nama shantamaa ka kiyya dura jiru shifarraan fudhatee as ta'aa ture. Ee miskiina shifarraa.